Dubbadhu moo dhiisu? Arrabnoo fi takka takka lagaadha takka takka moofira. Dubbadhu moo dhiisu jedhee gaaffii of gaafachaan jira. Mee akkam godhu jarana gorsa naaf qabdoo bira? Dubbadhu naan jettuu laata? Dubbannaa wanta aramaan narraa dhaga'uufi marrumaan xiiqii qabu onnee dhugaaf na'uufi inni jedhamee darbe dubbiin duriin ga'uufi hin dubbadhu. Kan garaa garaa taa'u yoo taa'es maal abbaasaa? Dubbataa dachee guuteen dubbadhee maalan baasa? Boroo naanna'e malee gaafa hojii tiiki jedhan gaafa dhiphinaaf naasu yoom dhabne gaafa dubbiiree kan dhukkee lafaa kaasu. Dubbiin duumessa miti harkiseen fidu bokkaa otuu wacni waa jijjiiree silaa funyaanitu godaanee ollaa afaanidhaa sokka. Gochaa tokko raawwachuun arraba dheeratanii jecha baasaniif miti. Silaafatteef raacha akka wachuuf bishaan guddaa gogsiti. Sagalee dheereffadhee laagaa tarsa'eeniyyuu dubbatanii dadhaban masaanqoof kiraarriyyuu dhufnaan dhufee mafuudha dubbiin sodaatu duuti arreeniyyoo to'a laagtuu waraabessa afaan buuti. Utuu laagaan tarsa'ee sagaleen nu lallabuu biqiltuu seenaa cirree bullataanaan dhagabuu afaaniin nadhii roobuun maali bu'aan ni qabu? Kan aaftii baalli haasa'u dubbii garaagaranaa bishaan dhagaatti bu'ee halkanii guyyaa ursuunsaa maal fayyadaa jarana? Hin dubbadhu. Hin dubbadhu. Meelannaaf caba yaadaa dhadhaabbataan dhokkollee ergol fuunee dubbannaan dubbachuun keenya hin tollee akka ofii dubbannutti ofumaa yoo argan bullee erga baqii barbaacha callaa lafatti dhiisne ka'i jennee utuu namatti himnuu ofii keenya arga ciisne erga qajeelummaan manca'ee safuun karaarraa maqee erga kabajni badee tuffiin nurratti hanqaaqe erga fayyaa barbaaduun keenya dhukkubaaf karaa saaqe erga waliif yaaduun afee ofittummaan onnate ergon du'arruma buluuf maal jedhuu boorii gate erga wanti dubbatamu onnee keenya hin jijjiirre dubbataan dachee guutee dhagaan erga hin jirre maal godhaan dubbadharee dhukkubbii sammuuf kaa'u harraba koo gudunfee afaan qabadheen taa'u hin dubbadhu. Garuu maaf immoo hin dubbadhu an sibiila muumukaa? Maaliif dubbiin tuulamees garaa koo keessattu kaa? Nan dubbadha sayyaadumaafan dubbiirraa dheessa afaan koo cuqqaalamnaan sabaaf ta'uun koo eessa? Lakkaanoo horii miti kan nyaatee dhugee ciisu yoo namni dhaga'u dhibeeyyuu an dubbachuu koo hin dhiisu. Nan dubbadha. Wanta gadi baafadhu ergaan dubbadhu jira. Dubbadheen seenaa cimsa dubbadheen lammii ijaara. Kun maaf akkasin ta'uu kun maaf hin sirratuu jedhee otuu yaadaan rarra'u akka feete taatuudhaan dhiisee darbuu hin danda'u. Yommuu safuun manca'ee salphinni lakkuu dhalu yommuu dafqisa tokkoo gumbiisa tokkoo galu yommuu tokkummaan diigamee ofittummaan xaaxa'u yommuu daa'imnarrii baasee hangafa jaarsaa ta'u akkamittan callisa maaliifan qadaadama gatiin seenaarra badee boornarraa barbaadama. An dirqama koombaa san argee dhaga'u dhugaa labsee bakkeetti dhageessee dhaga'uu dhiifte inni sun dhimma keeti. Yoo ati dhaga'uu dhiifte dacheen kun gurra qabdi muktiyyuu na dhagaa arrabaan sammuu sobee fakkeessaan dubbatiin malee yoon dubbadhe maal ta'a? An gaafan taa'ee yaadu rakkoon dhaloota keenyatti hidda gad fageeffate arrabaaf sammuu isaatu daandii gargar deeffate. Sammuu waan tokko yaada arrabni tokko hima lamaan isaanii gidduutti dhugaan cabee dhidhima. Kan sammuun dhoqqee jedhuun arrabni warqee jedha. Faaggaa jechaan miidhagsee birbirsa gochuuf fedha. Waan sammuutti hadhaa'utu arrabaaf dhadhaa caala bakka sammuun itti boo'utti arrabni sirbaa oola. Akkasiin bade namni badee sokke karaarraa itittuun arrabaa sun hin mul'atu garaarraa dubbiidhaan nadhii cobsa lapheetti baatee goba miidhagee buluuf jedhee torrabaan sammuu soba. Gogaadhaan jiidhaa jechuu kana fakkeessaa gurra shanii seenaanis nan barsiifne abbaan koos nan barsiifne saka nan beeku ani. Kan sammuun quban qabne kan dhugaan keessan jirre jechaan yoon laadhe gonfaa lafee goota meeqaatu awwaalaa natti kolfa. Dhagaanuu na komata tulluun natti gunguma uumamni na safaraa narra kaa'ee dhumdhuma. Kanaafan dhaggeeffadhaa paarlamaa sammuu kootiin qaboo yaa'ii murtaa'u
malee ani waa dubbachuuf gandarratti hundaa'u gadi baaseen sitti madhugaa sammuun koo yaadu kolfa boo'icha hin caalleensi wallaanuun barbaadu ati sombadha taanaan sitti moggaasu tiruu sababna ni maqaa malee si waamuufis hin jiru an baasee man sitti maa tokko tokkoon lakkaa'ee wanta himuun naan malu kan garaa garaa taa'u bultee yabatas kaanaa inni jedhan naan galu kan garaa garaa kaa'ee maafan jechaan si soba atoo naaf hidda kootii hidhatan sirraa qaba lafeen keenyoo tokkumaa cabni kees naafis caba xiyyisiif darbatamu anaanisoo nan kaaku bakka siin shakkanitti anaanisoo na shakku wal wajjin qabna nuti seenaa baroota 1000 salphinni kees kan kooti naanisoo boquu caba kan garaa garaa kaa'ee maafan jechaan si soba atis ta'e akkasuma tokko tokkoon gaffuudhi natti odeessi waa'ee koo galata narraa argachuuf nana xaayii waan tokko ilaa qaawwi kee kana cufadhu jedhi akka qilleensi uursee godoo koon diigne godhi waan gungumtee xebertu baasii natti mi'adii anoo keessa kee arguuf waaqa yookaan maagaa miti himi gabbaasiidhuma sa yaaddu guyyaa kaani otuu ni cittoo baadhu shittoo koon jedhiin naani. Haqni dharaan qabu. Dacheen dhunquramtee samiin harcaasuyyuu bakakkaaf cabbii hamaa jireenyis xaxamee sakaan guddaa godhu sakaan tuffatamaa haqni haqumadha haqaan dubbatama nyaatanii quufanii bulanis agabuu haqni haqumadha haqni dharaan qabu. Haqa yoon dubbadhe qubni harka koo 5 jikoon moollama funyaanni fuunfata arrabni dhandhama. Sammuun ina deemuu miillis hin xiinxalu hangam ittaneeyyuu sangaan jabbiin dhalu waraabessi fiigeef boollan tuutaan galu. Haqa yoon dubbadhe du'aan fayyaa bulchuu gonkumaan danda'u barri beelaa dheerateef dhoqqeenyaatan ta'u. Shallaga hojiitiin itti baasee maqaa nama akka namaatti mukas akka mukaatti kan moggaase haqa. Otuu haqni hin jirre adda baafnee hin beennu cirrachaa fi biyyoo kaaniin saree hin jennu sakaaniin qotiyyoo. Silaa du'aaf jiraanoo addaan hin baramu callaan habaqirraa bahee calalamu otuu haqni hin jirre aduun lixxeen baatu silaa arreen iyyuu gaangeef abbaan taatu. Haqatu yookaan ongee roobsee duumessa immoo caamsaa isa jaame banee isa argummoo jaamsaa bishaan abidda godhe abidda immoo dhaamsa. Otuu haqni hin jirre duutiif jireenyiyyuu hin jiru gonkuma silaa namniif horiin bineensis tokkuma. Garuu yommuu xiinxalamu yommuu taajjabamu gamanaa fi gamni sababa haqni jiruuf nama ta'e namni seenaan yoo bubbulees kanaaf rirmi nyaatu namniif haqni lachuun wal keessa jiraatu. Nama haqa dhabe immoo maddiitu cooliga marrumaan keessatti onneen citee dhiiga taliila jireenyaatu itti ta'a booru yiikkifatee boo'a mimmaan saanqooru otuu fala barbaacha oliif gadi labuu taa'umsattis dhaabiitti saara galfiin qabu. Namni yoo qarshii dhabe kadhateelleen bulaa firriyyuun gargaara haqa dhabnaan garuu garaachatu gubata adda sammuu taara otuu nyaatuu uqqatee otuu uffatuu daara. Adeemee milkaa'u daandiitu ittiin cita itittuu gurguree deebee dhama bita ciisee harangalfatu wabjuudhaan weerara harkaan maddii qabatee sissiiqee geerara. Namni yoo haqa dhabe sammuutu dhiitaa
utuu nama caaluu namaan gadi ta'a. Kanaafuu yabbaa murtoo atis mee yabbaa seeraa, ya saangoo guddaa qabduu yasa teessoon kees dheeraa, yaa deetaa yaa boordii yaa ministeeraa, yaa hoogganaa yaa hojii geggeessaa yaa manaajeraa, yaa koomishinii yaa kantiibaa yaa daarikteeraa, nama dhuunfaas ta'ii gartuudhaanis kan hojjettan hojii garaagaraa, waaqaaf lafa waameen siniin jedha daraa, adaraa haqa namaa kabajaa namna qadhamnaan mukaa, gudunfaa jireenyaatu garaasaa keessattu ka'a. Hundee dhugaarra kahaa gingilchaaf gundoo keessan, dhugaa mul'atu malee sobaan hin haqaaqinaa ajajaaf murtoo keessan. Dhugaan buddeena seenaati akkifattaniin tufinaa, sa du'uu malu jiraachiftanii sa jiraachuu malu ajjeeftanii sobaan faayila